Masinga fatta, wae ibe keti. Isan kamal jedu, warri olla keti. Wae dudda kutaf, guba kama keti. Tasibo fi golfa baratu shekabe. Jet witi. Jet ani asasu idduatin jirretti. Ananya tu jet, yerosi ergani, bakati jirtutti. Hingo min arme, ittifakke san kun soba isaniti. Enyu ninatimi, inni siivin chifni. Hurrese sifituf burrusan sidaki. Nan oksin dubbat udina kiesa gudda. Kan sitti fogalu sitasi se kofa. Laki inchallisin himat uwaike. Bakka dippu keti dippina golake. Rakko la keti. Rakko golake ti. Diga kiesi tuut e goksen nisibase. Bifa jollumma ke inni sirrafit. Gola agar sibase bakke tan sigate. Akka warabessa inni sirrayuse. Sitti fogaluudhaan kan humna si buuse. Natti midhibee kee iddoo rakkina kee. Maaltu si boonsisa akka haadhayyeessa? Nyaataa buusaa kee moo dhibee garaa keessa? Eenyunni sitti bookkisu? Lafa sitti haadheenni si doorsisu? Ofii nyaatee bulee siin agabuu bulche? Sirraa nyaatee nyaatee quufe dhagaa sitti guure? Ofittoo siin jedhee afaan si qabsiise? Ofii nyaatee quufe siin xuuxee si fixe? Nyaattee bifan baatu jedhee maqaa si xureessa. Erga durii nyaatti egaa eessa geesse? Maaltu keessaa nyaata? Jaldeessa moo booyye jedhee si hamata? Ollaan keenni haman. Waa tokkollee mormuu ilmi keenni gowwaan harmee. Isadha tokkoyyuu kan sitti uwwise moofa ilma kee. Jaanja'a kan kee dhiisee kan kaan odeessa. Egaa sittan hima. Harmee diinqa bookaa ofii qullaa deemtee dhala ormaa uwwistaa? Sittaafu egaa waaqa kee kadha isa beekaa dhugaa. Gooftaan sirraa kaasu diina keessa guddaa. Qalbii isaa jijjiiru ilma keessa doofa. Utuu ijisaa arguu isa sitti uwwise moofa? Qabbana owwaalee si qabsiise guba. Harmee mucaa koo hin jedhiin balleessi abaar. Urgufi unka kee iddoo harma keeti. Olqa biceephuu kee gara waaqayyootti. Baafadhu aarii kee himadhu isatti. Gooftaan bara baraa qalbii sattaa horuuti. Silaa homaan jennu waa'ee ollaa keeti. Otoo ati jaallatu isa si jibbe. Barruu kee olqabe gara waaqayyootti. Isatti himadhu inni si dhagaha. Gooftaan sirraa kaasu warra si jibban ammuma dhumaattu. Inni dhugaa beeku madaala inni hin dabsine. Annis dhufaan jira. Isa abdii godhe angasitti hobsaan na eege ilma kee. Dhalichi kanuma waan hundaaf iddoo gaarii kaa'ime. Maal goona ollaan sitti marsanii jiranii soo akkati iddootti baddu barbaadu malee akkatti fayyadu hin barbaadani. An akkan yaadutti eenyu ishee wajjin jiraachuun nuuf hin ta'u. Osoo obboleessa gaarii qabaanne, osoo abbaa gaarii qabaanne akkas taana si malee. Maal goona tuuji keenya ilaaluu harmeen keenya dhuuf jetti. Harmeen keenya nuuf haadha keenya miti. Haadha keenya qofaa miti. Yaa waaqa dhugaati kana ilaali ka. Buu keenya. Cattii kanaa wajjin yoo maal godheen ol baruu danda'a? Barumsa isheetti baay'ee jabaatti. Karaa maan dhabeen? Abboleessa.
Mali, Oga, Utunke Lafabu, Amarega, Sigala, Yanke, Barulekerata, Baruko Fanayanko, Antabadi, very Canafetani, Bayena Maribagaru, Bansigala, Omar Kinanka, Adinakara Lekananka, Bukanako Fadabari, Akam, Hatiko Lekanaber Rakatikanishina, Korangur City, Osokum Badi Lewan and Fadunka Mutre Police, Bansigala, Omar Kunkabu, Bansigala, Never Titagaru. Eh, fuliki ana faramiti mana baru satu wana si agun tu fakat kan andro. Aha, gari ane mo bayar sego dengan si beka, si baru afilage aran argan neyon te, bayem firak abah garam mana idem neyom mana si bersih si, mal si tu fakat. Kunille gari da, sababan korma tak abu fi, kono tulfat curan dabar. Marakina abah jette ti, wani romur asati. Atau ga marakinijur. Bayar gari da, olina demnu. Tole. Kamperan je ciri om? Aiy, baik kerja. Tuk mana ciri? Ada ciri om nanda. Kari kami ti? Baik sekali. Kari ga? Mana kerja? Akan jadi. Tak ada sih jadi. Meti tu eh. Situ tu lah. Eh nanti tu lah. Ani siapa ye si baru aku. Kita gudang kawan tu leh. Kau nak mana nak dia pun tak. Kiri juga tak kau cium. Dia dah makan apa?